TikTok na galchuu dide bilbilli waan ta'eef irra deebi ilaalme. Ara taadhan na shawwadde jara keenya wallaahi nasiib. Barakaa ishiitiin miidiyaa irraa badeera. Seenan intala ammas Eenyuun? ergeera karaa meseenjerichi. Itti dawwale. Nyaa yoo dhufte hin deebiste kalaas galgala. Takka itti deebisi Seenuu takka nama hin abbaa ta'e buusiitii yookiin ani bu'een galchi ishee amma lakkoofsa si erge kana kiyyaa moo Natti tollaan na tollaan si jala taa'ee dhaggeeffadha malee namatti bilbila illee hin qabu galatoomi nama biraa galfadhu ishee. Ishi ayyee galatoomatillee. Koppii godhi lubbu haadha siin ibsa dide galgala itti deebisna okay? Ittiin himinate agasitti. Bakka adii san jaartii sadi laman qabaa wallahi laman qabaa takka si argaa qoy. Otoo antuu ishiin barin laman qaba itti atu salphataa wallaala. Wallahi na aarsitee qoy takka kanan si ergu kanan naa dawwale. Maal si aarsi diree rafuun ooltu I think rafaa jirti taagaa dirqama miti bar oo kaastee maqaa nama biraas irratti yaamte mishkilaa malee lakkoofsa amma ergite kan ati naafi kanaatti lubbu anuma ishiiti okay. Otoo koppii goote garuu bareedaan amma kan akkamitti fuudha jiru. Saudiidhaasi Duubaay lakkoofsa Seenaa siifan koppii godha garuu hin galle ishiin amma galtutti siifan godha kan mee Duubaay miti lakkoofsi kun. Maal? Waayiti an dammoo galeera as jira. Kan Duubaay Duubaay namni dawwalu hin jiru man lubbu. argeen iyyuu. Seena. Oh. Di argee dawwali mee tan tasuu jiru sana irratti. Seenaa ani kan Duubaay kana dawwalee silaawudii irra godhees keessatti dubbachuu dandeessaa? Seenaa ibsaan dhugamatti waa barbaadee akkatti si rakkisaa. Isa Saudiidhaa bara inni amma ergite. Eessuu diree. Inuma maqaa gaafadhu jaalalleen kee eenyu jee. Ibsaan har'aa malee rakkataan jiru dhugaa har'aa xaarraa fi gara Akka ibsaa abbaa jaalalaa hin jeen ibsaa abbaa jaalalaa watti ni beekti ibsaa Mahammad Ali jeen jeen. Maqaa sanatti himi. Ibsaa Mahammad Ali jeen jeen. Maqaa isii Leelisee. Leellisee. Leellisee. Atuu Meeqa nama himaa ibsaan duraan hin qaba miti maa Yaa leellisee. Nu haa of galchu rabbiin ibsaa. Lapheen tee akka sirrifan. Leelliseedha malee leensaa miti. Beerri. Leelliseedha. Akkamati nagaadha? Jira galata rabbi. Seenan jedhama kan issi bilbilaa jiru sagantaa qormaata jaalalaatirraa bareeddu. Nama hedduu si jaalatu wayii sagantaa kee irratti argama. Gaaffii xiqqoo si gaafadha eeyyamamtuu yoo taate dhumarra immoo sin dubbisiisan. Cufatti. Ittan deebisa amma harkaa baasutti dhiisan jiru tara gaggee lubbuu miira keessaa bahe. Intee maa cufattesi? Hin cufatte wallaahi. Beekamuman xiqqaadhe wallahi huccuun tiyya narra jiite jara keenya Oromoo. Wallaahi hin kaastu Ibsaa cufatte. tokkichuma kan silkii sii kaasu jana janii kalaas hunda isaanii dhiisiitii. Wallahi osoo maqaa mee dhiisi. Hin kaastu. Diddeerte amma immoo. Tarii as jala jirti ta'in naafsa warri Saudii jechuudha ofirratti na eegaa jirani beektee. Baay'uma ofirratti na as amma na laayivii kana cufee bahutti inuma ofirra eegan taa kaansaa bilbila cufataa kaansaa amma narratti dawwalchiiste as taa'ee na eega dhugaa rabbi. Tarii as jirti ta'a. Isheen tolchite dhugaa jedhanii uummata farrisaa wallahi. Mee itti deebisi mee. Diddee marga. Diddee. Seenaa jennaanuma cufattee bar. Qormaata jaalalaa jennaan daftee cufattee hin beektee jechuu kana. Wayye. Bareedduu maa cufteree namni bar kabajaadhaaf sii dawwala. Okay, madaamii nambara jedhan kan. Ah, okay. Ani immoo nan rifadhe bar namni tokko yaane kabajaan namaa dawwalaa nama fichisiisee haasaa san booda cufata rakkoo maalii qabatteeti? Ayyee galatoom ishileensa. Nama jaalattu ni qabdaati gama keetiin bareeddoo dhiifama garuu. Nan qaba. Maqaa sanatti himuu dandeessaa please? Ee nan danda'a. Ayyee natti himi. Ibsa abbaa jaalalaa jaali. As jala jirta. Ajjala jirti wallaahi dushut. Baalagi laaltin deebite laal. Amala ishiin beekaanis baalagi dha. Sorry, as jala jirtaa miti sabni. Mee wallahi jedhi. Walaa Facebook mul'ataa miti osoo hin jira nama waliin haasawaa jiru jira kaasee. Eessatti argite reeteen akka kanatti daddaftee daddaftee naa deddeebiste qalat qaxxaf qalxafattee. Jaalallee isa malee waan hin qabneef. Ah, isa malee hin qabdu. Baay'een jaaladha. Ah, okay. Kana dura nan beektu jechuudhaati miidiyaa irratti. Ani qormaata jaalalaa fi jaalatuma mana wajii gahu waraabamee mana garaa. Okay, ya dubbisiin hayyee. La wallahi itti kakatteerti wallahi hin argine messenger otoo namaaf taasaaru dawwalteetti. Ibsa. Ayyeenan dubbisaa. Leensaa. Wayii. Har'a qormaata dabartee jirta. Rabbi qormaata akirallee si haa dabarsu. Hedduun si jaaladha kabajamoo. Jaalallee. Laa dhaggeeffadhu kijiba ati ajala teessee bilbila cuftee deebitee TikTok kiyya bakka jiru laaltee liiviin an jala jiru dhuftee bilbila kaaftee naa galee jira. Kun qormaati dabroo san ta'in aqliidhaan wal sobuudha. Akka ati wallaahi lazim akka ati waan san daleeddee na shawwaddee dhufte an dhugaan dhugatti beeka jira. Naa gala sirra naa gala dhageesse gad cufteetuma nama shakkitu jaalallee isaan san keessaa gad Eh, wallahi cuftee laaltee gootaat jirtu laaltee. Sammata madaamii barnan beekaa bar hogo jaalalleen biraatillee irratti dawwale madaamiin xiyyiratti dhufte madaamii maarree jedhaniituma kaan jalaa kaasan. Kabajamoo rabshaan irraa dhiisi ja'a namni kofla. Lakki osuma direct akkasumaan bilbila kaaftee haasofte har'a fatanaa dabarte garuu immoo fatanaa kuftee jirta. Kuftee jirta. Ati gisee hunda akkanuma mataa na hin akka yaa hin dandeenye gisee hunda narraa gadi hin dhaabbatu. Ayi dhiisi wallahi dhugaan dubbatu jira fatanaa kuftee jirta leensa. Ayyee Haa mee amma seenaa murteessime seenaa direct namni tokko kallattumaan haasawmatti. Deebiste anillee shakke boota cuftee deebiste sanatti laaltee dhufte laa addaftee deebiste daddaftee deebii deebistee naa deebistee naan dubbii jira dhee shakke beette. Yaa akka ajaa'ibaatti. Jara keessaa. Kuftee jirta lubbu bakka kufteerta amma bakka fatanaa biraatti si fattanuun dirqama. Rakkoon qabu. Ayyee. Otoo ishiin hin beekin fattanii ibsa. Okay. Daan sitti mee bar warri Saudii na jalatti ta'anii na eegan sitti mee amma laa cuftee laaltee deebitee naa alaa kaasta. Meelis bakka wanni takkan jaaniif naaf ni eeyyamamaami. Amma san biraa qabdaa? Ee taan sanitti dawwali mee. Taan sanitti dawwali. Ibsaa nagaa dhaqaate tokkichuma fuutamii silaa. Jechi gaati kan qaadamannu haga lamaatti akkana namni namuutu akkasi fayya dhalaallee kijibdi malee wanni jaalalaa keessatti namuutu nama lamaa sadii numa janaajjana. An amma ishitti suma himata nan janaajjana. Maqaan nyaatte wallaa laazim. Diigalee akkan janaajjanu namuutu ni beekti ishiinuu kanas akkan janaajjanu ni beekti. Ayyee shari'aan afur ejejee deema xiqqoo dhimma qabeeti. Fuuf ergi. Isa duraati bar. Wayi godii nu barraa. Fidee dhufa. Ayyee akkasitti qananii eenyu biraa qabdi lakkoofsa haadha siinqeetti ergadhu. Natti hin ergine. Qananii. Qananii. Sagaleen kan jiru bareedduu haadha siinqeetti. Godhaa follow godhaa agartu kaati. Seenas follow godhaa. Let's go. Mee kana irratti dawwali. Maqaasii ammaa waa eenyu maqaasii? Maawardiidha. Bilbila lama qabdi. Maawardi misali. Nammaa kanaasaa? Biraatiin argeeffamsiisa. Kanuma sii deema. Follow na godhiitiin irratti ergi lakkoofsa kee qananii. Haasaarti. Balaan natti buute gaa. Eh? Balaan natti buute kanaatti faxaan jedhaa akkam. Ibsaa sun jedhu miti godhadhu. Hello. Hello. Maazariidha moo? Ibsaa maazarii? Maazarii miti, dubbisi. Ay, sagalee nama jabaa natti fakkaate. Sitti fakkaate malee. Ayyee. Ma eenyu naan jette isaa maqaan? Maawardii. Maawardii? Yaa Maawardii, yaa Rabbi na of galchi nama. Nagumaa? Jara galata Rabbi, Maawardiidha? Okay, Maawardii, akkam, nagaadha? Akkam, nagaa? Jara galata Rabbi. Keenya sultaan. An of si barsiisuuf deema. An Seenan jedhama. Kan inni bilbilaa jiru sagantaa qormaata jaalalaatirraayi. Nama baay'ee si jaallatu wayititu na biratti argama, Maawardii. Nama keenya. Nama hedduu si jaallatu wayii sagantaa kee irratti argama. Sagantaa kee kanarrallee kan si affeere nama sana. Gaaffii xiqqoo si gaafadha, dhiifama wajjin, yoo ayyamamtu taate. Sagantaa kee gaafii maaliin? Eh? Jechuun sagantaa kee waan akkamii suutirraan haa ta'u wanti? Yaa, sagantaa kiyya sagantaa qormaata jaalalaa. Maal jedhama itti hojjete? Eh? Qormaata jaalalaa uffatti waa akkam jechuun naaf hin galle. Waa qormaata jaalalaan beektu? Beeku. Yaani hordoftee hin beektu qophii jaalalaa tiktooka, yuutuubii, televizyiinoo? Ahaa, yuutuubii qabdaa? Yaa. Okay, yuutuubii kan kee maal jedhama? Yuutuubiin keellee Seenaa jedha, Seenaa Istuudiyoo. Jechuun amma maal na gaafachuu dawwalte? Gaaffii xiqqoo si gaafadha, ayyamamtuu taate. Gaaffii nama si jaalatu na biratti argama siin jedhee jira. Namni na jaalatu sun dhalaa waliin. Dhiira. Nama si jaalatu dhiira malee. Jechuun sarara na jaalatu. Okay, gaafficha si gaafadheen achi booda itti fufa. Inni dubbista dhumarra. Okay. Ati gama keetiin nama jaalattu ni qabdaa? Hin qabu. Kan si jaalatu waan na bira jiru. Mataan dhaabbadhu sin jedhe. Warda, inde namni na si jaalatu kun odoo ati hin beekin si jaalate moo? Hin beekne wallaahi, akka na jaalate egaa nama na jaalatu sin beeku. Na jaalatu sin qabu. Ayi boo, ayyee, na bira jira. Mee akka itti na jaalate hin gaafadha. Dubbisa, ayyee. Waarda. Waarda. Wayyee. Nama 5000tu nu laalu jiraati, yaa ragaa cubbuudhaan beeni waan dhugaa dubbatu jazba maaluma namni akkana. Ee, batee gaa jazbaa gaa jira jimtu. Aboo Waardaa, akka ati na saala kana si haa xiqqeessu, akka na xiqqeessu taanatti si haa xiqqeessu ati. Wallaahi wallaalla Waardaa, haati yana dhan. Haati yana dhan. Itti kan mee mucaan jazbaa gaa jira moo maal gaa jira ibsaa. Ibsaa abbaa jaalalaa moo? Waardaa. Mee sagalee itti kan mee seenaa. Inoo itti qabee bar, dubbisi, Ibsaa. Waardaa, nan dhageessu. Unoraa wayii baay'ee. Hasaaramtu tunurraa dhiisu jaa. Akka nama galtee ibsaa abbaa jaalalaa. Wallaahi Waardaa. Aawwa na laaltaa qoy haati yana dhan. Jechuun ee haa naman jaaladhu hin qabu, ayyaanni irratti hin qabin, obboleessa kiyya magaalaa irratti hin cufin.